Ostaaz Kamaal Hebboo dhiitaa bulchiinsa Abiyyi Ahmad uummata irraan ga'u hifachuun dirree qabsoo hidhannootti dabalamee mootummaa Itiyoophiyaatiin. Oromiyaadhaa biyyi kee, Oromiyaadhaa sabni kee, bilisoomuuf falmiin kee, bilisummaa galmi kee, ijji kee hirriban qabu, hin ciisuu cinaachi kee, madaa dhiigaa hidhattee xurii gabrummaa dhiquuf saba kee irraa dhiigaanii jechuun dirree qabsoo irraa geerrara. Oromoodha sabni kee, bilisoomuuf falmiin kee, bilisummaa galmi kee, rasaasaa kallachi kee. Haqaaf lubbuu kennitee haqummaa barbaachi kee, ijji kee riban qabu hin ciisuu cinaachi kee, nyaattee garaan guuttattu dheebottee dheebuun baatu luqqa'ee garaachi kee. Daandii qabsoo imaltaa beelaa fi dheebuudhaani madaa dhiigaa hidhatte osoo fayyaan meeqa ciisu qabsoo goota diinaani turii gabrummaa dhiquuf saba keerraa dhiigaani haadha si deette korma koo hin dhukkubin garaani abbaa si dhale korma koo hin dhukkubin garaani afuufiree xurumbaa ka sargii bilisummaa hidhannoon malee hin jirtu biyya kee irratti abbummaan biyya kee irratti abbummaa. Fira haadha dhaltee gadditee irraa tahin, firaa maatii gootaa gaddaan baran bahin, karaan haqaa dabnaan diina afoo bu'ee saba jiraachisuuf ilmi keenya du'e. Malee hatee hin reebamne roorroo salphisuu fi bineensa nu nyaatu nurraa hambisuufi. Hin turu jedheeti bakka dhiitametti, hin bulu jedheeti akka miidhametti, malee harmee hin duune ilmi kee akka eegamuufi guutumti mirgi kee. Sii fi Oromoodhaaf du'e du'a seenaa qabu, ol qabadhu aayoo qucee gaddaan cabu. Dadhabdee guddifte humni kee bututee, diinatu dhala kee kichuu sirraa kute, danda'i. Sabbataan hidhu garaa keeti, ilmaan Oromoo hundi ilmaan teeti, lubbuu ciisanii itilleen rabbaatu, baga deette ilma lubbuu sabaaf laatu. Afaan cufatullee sabaaf uf wareegu, nu keessaan jiraata goonni du'een beeku. Sassaabamee ciisus ija dunuunfatee, sabaan wajjin jira galaa gudunfatee. Hargansuu dhaabdullee onneensaa boqattee, nu keessaan harganti kumaatam horattee. Yoom du'eree goonni du'aan laanne harka, cinaachaan boqatee cinaadhaan nu arga. Maarree dhugaan keessan iyyee reeffa keessan irraa haa salphisu biyyee, haa nahu garaan dachee haa laafu dhagaani akka isin hin duune haa bahu ragaani. Ergama guddaa nutti laattan beeknee amaanaa keessanitti waa hunda wereegnee dhiiga keenyan fallee lafeedhaan ijaarra malee waadaan diignu waan isin duutaniif duunu duuna malee diina jalan fiignu. Hundi ilmaan aayyaa kan biyyaa baqattanii miidhamtan deemsatti ka diinni taphatuun manedhaa keessatti haqa jalliftanii dharaan buluun barre dafqanamaa nyaachuuf qarriffaaf hin qarre karaarraa maqsine hiyyeessa dhiibdanii dhugaan guduunfine buluuf kijibdanii garaa iteffachuuf kakuu sabaan diigne fakkaattee jiraachuuf diina jalan fiigne. Manaa isin hin baafne angoon sin macheessee mararee sabaatti rakkoon sin madeessee mootii abbaa irree biratti hadhooftanii kuun hidhaan kuun baqaan qe'ee gadhiiftanii yoo miidhamtanis qaamaa fi qalbitti haqa keenya baasuun salphaadha rabbitti. Lubbuu nama keenyaa ta simbiraa hanqisaa reeffalmaan Oromoo lafarra harkisaa lafee caccabsanii akka mukaatitti lubbuu meeqa dhabnus bakka dhugaatitti warra akka dasee foon namaa cicciru fira walii taanee jiraachuun hin jiru. Hanga Oromoon hundi manedhaa seenutti yookiin hundi dhumee dachiirraa deemutti irra aanti malee haati qeerroo danuu Oromiyaa tiyya waraanni hin hoogganu. Kanaaf bakka jirtanitti abdiin kutatinaa kutannoodhaan ba'aa gufuun gufatinaa jechaa fi gochaan walin madeessinaa waan xiqqoo laaltanii walirraan dheessinaa. Akka kaayyoo sabaa galmaan geessanitti jaalala baay'isaa gidduu teessanitti. Garee ijaartanii walitti hin fiiginaa gaaddisa tokkummaa walirraan diiginaa kaballeesse gorsaa. Kan jarjareef obsaa malee darbattanii ofirraan gatinaa, yoo xiqqaate Oromoo ta'uun dagatinaa. Araaraa fi mariin ofitti madaqsuuf, bineensa alagaa tokkummaan agabsuuf. Ni hojjetti! Oromoo gooluun hin danda'ama! Waliin jirra, waliin jirra, Oromoo waliin jirra, nu Jawaar waliin jirra. Jawaarolleen qeerroonilleen Oromoonis waa takka sodaan qabu qawwee fi hidhaa irraa. Eenyummaa teenya mirkaneessine miti! Waliin jirra, waliin jirra, Oromoo waliin jirra, nu Rabbi waliin jirra. Sodaa hidhaa hin qabnu goraa jedhaan ilmaan Oromoo irraa. Ka uumamneef du'umaaf jiraannaan bilisummaan jiraachuudha. Ka uumamneef du'umaaf jiraannaan bilisummaan jiraachuudha. Haga jirru waliin hirru, Oromiyaan biyya abbaa keenyaa jennee tokkummaan falmachuudha. Haga jirru waliin hirru, Finfinneen teenna jennee walii gallee tokkummaan falmachuudha. Gaafii qaba warri Baalee, Oromoo warri Amboo, Wallaggaa fi Hararii. Gaafii qaba Oromoo warri Arsii, Kaajimmaa fi Hararii. Gaafii qaba Oromoo warri Gujii, Booranaa fi Hararii. Gaafii qaba Oromoo warri Walloo, Kaa'iluu fi Hararii. Gaafii qaba Oromoo hundi kan kee dhagahii gurraa qarii. Maaltu galee qawweedhaan doorsisanii OMN'if Jawaarii? Maaltu galee waraanaan doorsisanii OMN'if Jawaarii? Ajab! Lubbuu ilmaan Oromoo biyya isaa Oromiyaaf kutannoodhaan dhaabbate gootichi goonni dhalee. Rakkoo Jawaar reebamuuf ka OMN cufamuuf nuta biraan agarre yoo tana taate malee. OMN jechuun miidiyaa saba bal'aa hargansuu uummataati. Jawaar jechuun onneedha, qaama sirna hargansuu ilmaan Oromiyaati. Osoo nu lubbuun jirru onnee teennan fudhattan jedhee falmate qeerroon, jedhan abbootiin gadaa. Isa dura dhumanne haa nu nyaattu allatti. Waliin jirra, waliin jirra, Oromoo waliin jirra, nu Jawaar waliin jirra. Jawaarolleen qeerroonilleen Oromoonis waa takka sodaan qabu qawwee fi hidhaa irraa. Waliin jirra, waliin jirra, Oromoo waliin jirra, Oromoo waliin jirra. Waliin jirra, waliin jirra, nu Rabbi waliin jirra, nu Rabbi waliin jirra. Sodaa qawwee hin qabnu goraa jedhaan ilmaan Oromoo irraa. Hambuuqanii nu laaluuf nu tuttuquu ajaba akka bulluqaa. Hambuuqanii nu laaluuf nu tuttuquu ajaba akka bulluqaa. Bishaan foonii luuxanii hambuuqanii laalessee nama gubaa. Rabbi jira, Rabbi jira, Oromoo waliin jira, Jawaarii hin nutuqoo. Akkuma kaleessatti har'as eenyummaa keenya waan agarsiifneef, tokkummaa keenya waan mirkaneessineef, olaantummaa uummataa waan mirkaneessineef, mormiin osoo nuti hin filatin itti seenne, mormiin dirqamaan itti seenne, wareegama guddaa nu kabachiisus injifannoodhaan waan hin dhahanneef. Mootii kinniisaatinni kinniisatee eegaa jira, gadhiisii deemi jennaan deemuu didate biraa. Leencuma leenca eegaa kenna Rabbii, kunilleen kallacha seenaa irratti galmoofteerta yoomillee. Leenci karra leencaarraa dhaadateetti bookkisee, sagaleessaa ol fuudhee Oromoo dhageessisee, qeerroon hirribaa ka'ee ka durra fuudhaaf ciisee. Babbaroodee wal jalaa asii itti gadhiise marsee buliree karra leenca isaa eeggatee leenca achi jiru wajjin irree isaa jabeeffate. Achumarraa gabbuute dubbiin ulfaattuun turii gara gaara Oromiyaatti gaarreen bosona raasee galaanni hundi guutee dhorgate kaaceesisu xayyaaraan taatu malee karaan lafaan deemsisu. Waliin jirraa, waliin jirraa, Oromoo waliin jirraa, nu Jawaar waliin jirraa. Jawaarolleen, qeerroonilleen, Oromoonis waa takka sodaan qabu qawwee fi hidhaa irraa. Waliin jirraa, waliin jirraa, Oromoo waliin jirraa, Oromoo waliin jirraa. Waliin jirraa, waliin jirraa, nu Rabbi waliin jirraa, nu Rabbi waliin jirraa. Sodaa qawwee hin qabnu goraa jedhaan ilmaan Oromoo irraa. Qabeenyi nurraa diigame akka jaarran murteessinee jirra jechuudha. Waliin jirraa, waliin jirraa, Oromoo waliin jirraa, Oromoo waliin jirraa. Sodaa hidhaa hin qabnu goraa jedhaan ilmaan Oromoo irraa. Sodaa hidhaa, sodaa qawwee hin qabnu goraa jedhaan ilmaan. Natu isaan kaase, ummataan adda baase, gaafa diinni roorrise biyya teenna dhamaase. Yaa Rabbi, sirna dhiittaa naftanyaa bara Hayila Sillaase, Rabbiin isaan gargaare, jaratuu nurraa kaase, dhiiga ofii dhangalaase, lubbuu ofii hobbaase. Gabrummaa hiddaan buqqifna, dadhabnu ilmaanitti guddifna, jedhe Jeneraal Waaqoo. Dhagayaa yaa Oromoo. Humni guddaan diinattiin ofirraa fonqolchinu qawwee osoo hin taane tokkummaa qabaachuudha jedhe Koloneel Aadam Jilo. Saamanii duroomuu irra hiyyoomatanii jiraachuu wayya jedhe Koloneel Aadam Jilo. Bilisummaan ilmoo miti kasiree irra ciisanii namatti dhuftu jedhe Koloneel Aadam. Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaa fakkaane, Rabbiin qabna gargaarsa, karaa hundaan eeggadhaa, diinni malaan nu cabsa. Namni dhugaa dabsullee, Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaa fakkaane, Rabbiin qabna gargaarsa, karaa hundaan eeggadhaa, diinni malaan nu cabsa. Qur'aana, Qur'aana, yaa Qur'aana, kalaama mootii olaanaa, si qabannee tokko taanaa, si barannee tarba baanaa. Rabbi jira jabaannu, milkiinarraatu wal faanaa. Rabbi fedhee haa jabaannu, milkiinarraatu wal faanaa. Ni dhumata guyyamaani, hunda caalaa ergama hakiru zamaani. Mee daddafee usaamadhu, hin taa'ini kufrummaani, hunda caalaa ergama hakiru zamaani. Addunyaallee ni hukaatee as qajeeltee kiyaamaani, hunda caalaa ergama hakiru zamaani. Wallaala keessa si dhiitee hin guutamin jahannama. Yaa Rabbi, yaa ka muraada gahuu, kaayyoon keenya hojjannee guddannee fiixa bahu nu milkeessi Rabbi guddaa. Yaa Allahu, si kadhanne. Yaa Rabbi, yaa ka muraada gahuu, kaayyoon keenya barannee guddannee fiixa bahu nu milkeessi Rabbi guddaa. Rabbii guddaa yaa Allah. Isaan irraa jiraatu nagaaf rahmanni ilaahi ergamaa hunda jaala ashraf al-anbiyaa'i. Badhaasa insi jinnii min rabbil ardi wassamaa'i. طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع jedhanii simatani ansaaronni dhagahi gaafa Madiinan galan ergamaan takka bahi atilleen simadhu ka'ii tennee qofa faarfachuun hin ta'u nu milkeessi Rabbii guddaa. Saamuu saamsisuu biyya abbaa keenyaa dhaalee dhaalchisu dhaloota gabroomsee jiraachisu kaayoo Minilik sana deebisu. Nu jalaa guyyaan dhiifama goonaa jarri guyyamaan nutti deechisu kennuma goobsee nurratti gorsee dubbadhu moo sina haadhiisu. Asiin amantiif asiin sabummaan na waraananii silaa wal taraa irri nama daa keessi nama daa jinaacha kamiin irratti haajisu. Garri aan shakkuu garri nan yakkuu yoo laalu dubbiin du'idaa fi gara bishaantu silaa bidda bobeessa maaluma dhiiroo malli nu baasu. Qileef loon dur beekee wal eeggatu tiisicha fidee waliif bobbaasu abbaan loowwanii dafee dhaqqabee loon isaa qilee irraa dachaasu. Kormi duraanuu dide beekatee saawwaniif raddan dafaa dhaqqaba dirree dangatee qilee dheechisu kun gaaffii kiyya. Ilmi namaa ija lamaan lafarra taa'ee aduu caalaa waa arga. Kana jechuun ijaan osoo hin taane aqliin gaafa laallu rakkoon Oromoo tun yeroo xiinxallu karaan isiin ittiin furamtu paartiin wal qooduu osoo hin taane Oromoon Oromummaa isaa gaafa jalqabaa qabsaa'ee jijjiirama kana fideen san irra deebi'ee qabsoo isaatti fufuu qaba jechuudha. Waan garagaraa hedduu yeroo laallu waan dubbachuun namatti hin tolle hedduu argaa jirra waan ta'eef qeerroon qabsoo Oromootiif kalellee daarektiidha har'allee daarektiidha. Stay in your life alive akkuma jedhan sani Oromoon sodaa tokko malee biyya kana bulchuudhaaf bilisummaa isaatiif dhoksaa osoo hin taane laayivii deemuu qabaa jechuudha. Xumura irratti wanni ani isin jechuu fedhu akkuma Abduun obboleessi keenya tokko qoosaa ture mana hidhaa seeni naan jedhanii wayita mana hidhaa seeni sirba tokko nu affeerii naan jedhan jedhe birri shaama waan kafalu dhabnaan jennaan jechumaani Fayyisaa affeeree jedhe. Takka bullee gargar baanaa jennaan no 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 haga dhumaa wajjin kanaaf jennaan ee ee dhaamsa keessanillee ka biyya alaatiillee kanaafuu laayivii deemna jechuudha bilisummaa Oromootiif ulfaadhaa galatoomaa. Keessuma keessumaan wal wajjin jiraachuu keessuma keessumaan wal wajjin jiraachuu yoon taane maal godhan gargarii fagaachuu. Waan yaaddoo si tahuuf garama jabaachuu waan kalee taane san yaadannus garama jabaachuu yoon taane maal godhan gargarii fagaachuu keessuma keessumaan wal wajjin jiraachuu keessuma keessumaan wal wajjin jiraachuu yoon taane maal godhan gargarii fagaachuu hiriyyaa kaayoof si ta'u filadhu dardaraa suuta deemin ariifatin hin gartuu jarjaraa atilleen amantee innis wajji deemtan karaa maal bu'aan jireenyaa gaafa. Dhabnaan kophaa kee cufuu barbaadii itti nu waame wayyaanee ofirraa kaafne tun walii gallaa wamaame. Gaanfi Afrikaatu nu xiqqaata jedhe kale haqa Oromoo awwaale. Amma deebi'ee gandummaan godina Jimmaatti galee awwoomaan balleessine jedhe waan Jimma ta'e qofaaf na jibban malee. Jimma yaa tiruu biyya Oromoo, biyya Qeerroo, biyya Muslimaa, yaa biyya Abbaa Jifaarii, amantii fi kutaan qoqqooduun hin dandahamu. Qeerroo Jawaari dhaloota qubeeti, dhaloota citiin siyaasaa galee siyaasaadhaan cabsuu hin dandeettan, mirga isaa kabajuudha malee. الحمد لله الذي أنعم علينا شهر رمضان، الذي جعل علينا النعمة في كل زمان، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. السلام عليكم ورحمة الله. رب الران أقه، الحمد لله، بقر جسني يا أكي في الله. بريد مسلمان أكن إله وبريد كرهان إسلاما، والله ربي سنوكن، فشكر لله. من لا غري محمد رسول الله، صلوات الله وسلام الله على نبينا، واغفر لنا ولوالدينا. ربي نبراس كرا إسا غاري داندي qajeellumaa Mustafa al-Muktaari diin isaan uf kenne burqaan dhumne bahari ni'imaa filatamaa kan hin qabne daari. Yaa beekumsa dhugaa kalaam al-jabbaari, yaa qawlii kaaliqaa itqum minan naari, rahmaan qixaata kee ati nu baraari, nutti hin dallanini, nu fixadhu aarii, taqwaadhaan nu jaari, ilaahi imaanaa, واغفر لنا ولوالدينا. Islaamummaa jechuun yoo qalbii irraa kaate, muslimni dhugaadhaa kan Rabbiin sodaate. Dubbiin bakka kana abbaatti jabaateef kun mal bu'aa qaba ka bifaan fakkaate, ka olii buliinsaa faallaa diinii taate, ka yaadaaf hojiidhaan diin irraa fagaate. Meeqa bu'aa dhabee maqaa islaamaa nyaate, ka badii hojjetu diin ofirra baate, ka ardiin abartuu baachuun itti ulfaate, badiinni hojjetuufis irra jiraate. Yaa jiruu duniyaa waan guddaa kam taate, hamma turte beeyta yeroo raftee kaate. Yaa nama diin baate hojjattu isyaana, واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Dubbiin bakka kanaa, yaa akii jabaadhu, deemtullee teettullee Rabbii kee sodaadhu, halkanii fi guyyaa keessattuuf yaadadhu, yakka kee araaraa Khaaliqa gaafadhu. Maal hojjachaan jira jedhii of to'adhu, keyrii hojjadhuuti hamtuu irraa tawbadhu, Rabbiif qulqullaa'ii haala kee tolfadhu, karoora jireenyaa Qur'aana godhadhu, alaa fi mana kee diiniidhaan jarradhu. Asirraa jalqabaa bar dubbiin hubadhu, maatii kee diiniidhaan qabii guddifadhu, milkii har'aa borii ittiin barbaaddadhu, Rabbiif herregadhu herrega olaanaa, واغفر لنا ولوالدينا. Dubbii tunaan deeme karaarra nama isa gama yaada kootii tachisin deebisa, waan dubbachuu ka'ee tachisin jeesisa, waa'ee sooma irraa waasin dhageessisa. Keessummaa ulfaataa gahe yeroon isaa, nama isaa wal gahee yaa gammachuu isa, abbaa fedhe Rabbiin geessetti deebisa, bagasin hin gahee jedhee sin eebbisa, gurra naaf ergisa. أيها المسلمين، واغفر لنا ولوالدينا. Baga sinin gahee jedha sin hundaani, kunoo nurra dhufee ji'i Ramadaani. Alhamdulillahi, galata Rahmaani, ji'a isa keessa buufame Qur'aanni, ka keessa ergamaan nabiyyal hudaani, ka keessa addaan bahee dharaa fi dhugaani, kunoo nurra fidee gooftichi guddaani. Ji'a isa keessa hidhamu shayxaanni, ka keessa cufamu yaa akii azaabni, ka keessa banamu jabaadhu jannanni, ji'a walasaa buufamu rahmanni, ka awsati isaa magfiraa. Rahmaani ka aakira isaa hataqamu namni yeroo kana rafuu ni jabaata gamni hin daguu hirribni afaansaa Qur'aanaa wagfir lana waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله galanni keetuma ati nu milkeessi ilaahi ufuma ji'a khayriin isaa akka baatii kumaa nama san argatu nu godhi hundumaa situ nu badhaase karaa qajeellumaa namnati jallifte hin qajeelu yoomuma yoo zaahira laalan hundinuu soomumaa ka soomee dhabulleen baraa kumaatama kasaara maxaara irra hedduun namaa ka guyyaa isaa guutuu fixu nama hamaan falaysa lillaahi fi ayyadaa xa'aamaa beelaa dheebuu malee kasaaraa dhawomaa najjinaa yaa rahmaan hongoo jabduu sanaa wagfir lanaa waliwaalidinaa. Yaa nama ajrii soomaa argachuu barbaaddu wannati irraa soomtu dhagahi waa heddu dura qulqullaahii rabbiif nama jidduu dhiifama gaafadhu nama zannii qabduun yaa kan ahliif ollaa kan keetiin wallabdu ka ija kan keetiin arguusaa dadhabdu miidhuu sin dandeettu wamaa harkaan qabdu kottu as deebi'i wamaa sin fayyaddu ka jiruu kee hundaa badima kassabdu ka muslima gidduu nami imaana gaddu Rabbi irraa si dhowwa bar dalagaa badduu sirratti dallana dallansuusa jabduu daftee uf hin dhaqqabduu maa feeydaa salphinaa wagfir lana waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. Gaaf tokko rasuulli minbarii korani kutubaan gahee osoo qara'aa jirani wahyiin itti dhufnaan jidduun jallisanii amiin amiin jedhan harka ol fuudhanii jecha kan al sadi irra deddeebi'anii booda gama kutbaatti isaan deebinaani gaafii dhiyeessanii sahaabonni isaanii maal dhageessan jechuun yargama rahmaani waan isaaniin galle irraa gaafatanii ka dhagayan immoo itti hojjetanii ummata gammachiifame jannataanii ka jannata taheef wallaahi jazaanii dhagay waan jedhaniin rasuula mubiinaa wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Jedhan nabiin rabbii wantan jalliseefi sababbiin an kutbaa karatti dhaabeefi jibriiltu na dhufe yaa jara nareefi wahyiin na godhamnaan anis caqaseefi dubbii rabbii guddaa irraa dhagaheefi nama waa sadii rabbiin abaareefi ka duraan kasaaraan saabiqattareefi amiin jedhi jennaan anilleen jedheefi itti haaqee baluu isuma fedheefi sifa isaanii hundaa mallattoon himeefi ummatatti geessi ajaja kenneefi waan ummanni duraan dhagaheen beeyneefi irraa dubbateefi kaaliqni olaanaa wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Jechi kun jechuma rabbiin irraa tahe hadiisul qudsiidha namni waa qara'e jecha rabbii guddaa jibriilis dhagahe wahyiin itti dhufe rasuularraan gahe jedhe rabbiin guddaan guddate ol ta'e namni waa sadii waa dhugaa hongahe tokko nama maqaa nabii rabbii dhahee osoo salawaatan jedhin dhiisee ka'ee waa hongahe funyaansaatiin lafa dhahe sanaaf amiin jedhee ergaan natti gahe itti haaqee baluuf gooftichi ol tahe isatu jallate daangaadhaachi bahee waan rabbi irraa tahe khaaliqa olaanaa wagfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. Yaa nama ergaa koo kana qayyabate inni lammaffaan maaliyootti fayyadamte nama haadhaaf abbaa isaa dhaqqabate ka jannatan seenin isaan kaddamate ka isaan abaaran isaanitti jallate rabbiilleen abaaree badiinsaa sabate isa jecha rabbii irraan tarkaanfate akkuma khaaliqni qur'aanan dubbate. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Dhagahi yaa namaa ergaa koo hubate, shirkittaan see Rabbiin waan jaraa dubbate, haqa isaanii beekaaf akkas mararfate, isaantu waan guddaa jazaa dabarfate, nu guddisuuf jecha waa meeqan mudate, bu'aa bayii baay'ee isaan itti fudhate, yeroon takka isaaniif yoom boqannaa taate, guyyaa aduun gubee halkan qorri nyaate, qooda garaa garaa walirraa qooddate, kun rizqii barbaaduuf jecha ta'aabbate, Hamma humna isaatiin hunduu tattaafate haga guddisutti yoom aara galfate qalbii dhukkubsataa yoonni irraa fagaate ni jedhu yoo argan maal duraa taate mataa qaqqabanii qalbiin isaanii naate akka waan ruhiinsaa duniyaarraa kaate sababbiin jabaate fakkiin jaraa kanaa waqfir lana walii waalidiinaa. Yaa nama Rabbii fi Rasuulatti amante haqqii haadhaaf abbaa hamma gayu agarte Kaddamachuu qabda waan hundaa sabartee waan isaan si godhan hundumaarra tarte wallaahi osoo toltee duydatti illee baatte beeki jazaa isaanii hin dandeessuu kafalte wanti an sii dhaamu tana bira haftee yaa nama dhageette itti fayyadamte waa siin jechuun oolan jecha isaanii laalte fuula ittiin guurin isaan dura teette Isaan hin xiqqeessin jecha hamaa jettee haqa isaanii tiksi hammuma dandeettiin. Rabbiitu si tiksaa yoo sarra uf keette garuu dubbii Rabbii kana laaftuu seete daliila godhatte wama ufii feeteen dildila jaarratte yoo har'arra ceete beeki yaa nama naa badii mataan seente qubtiin kee jahannamii boru atuu beeyte gaabbiin kan keen oolu gaafa sirraa deemte qixaanni Khaaliqaa jabaadhaa dhageette. Dur ergaan si geette hadiisaa qur'aanaa wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Allahu yaa Allahu rabbal aalamiina walaa taj'alnaa minal kaasiriina wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Allahu yaa Allahu rabbal aalamiina walaa taj'alnaa minal kaasiriina wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Alhamdulillaahi rabbi yaa Allahu dureessa zalaalam yaa kan deyne saa'u Naa laaffisi ati yaada kan koo bahu ergaan tiyya tuni gurra islaamaa gahu kaabaaf kibba bahaa dhihannaa faca'u akkan yaade kanaan muraada koo gahu dubbiin tiyya tuni simaaf qofa ta'u har'a siif dubbadhe boritti hin milkaa'u na argaaf dhagayaa irraa qulqullaahu an kanan si kadhaa rabbi yaa Allaahu ati ergaa gaarii qalbiirra naa kaahu waan qalbiin dheebote ittiin deebu bahu Dhageessa yaa kee waanan sitti haasahu yaada koo sa duraatti yeroon deebi'u waa sadi dubbadhe lamarraa haasahuun tokkorraan utaalee yaanni koo faca'uun wallaahin dubbadha hin dhiisu hundaahu iznii khaaliqaatiin dhiise gad hin taa'u waan inni fedhetu taha inshaa Allahu fedhii isaatiin hunduu isarraa haa ta'u kunoo asirraa ka'uun ammatti deebina waqfir lana waliwaalidiinaa. Yaa obboleessa koo dhaga'i qalbiidhaani yaa nama qalbiinsaa guutame imaaniin ammattin deebi'aa dhaamsa koo duraanii waan rabbiin dubbate gooftichi guddaani ka jalaa nuuf himan nabiyyal hudaani waa lama dubbadhe inni sadaffaani nama sarra dhufee ji'i ramadaani ka rabbiin sammaariin sababa saasaniin hongoonsaa sabattee fi kulli zamaaniin isarratti taate dallansuun rahmaani Kanaaf jedhe jedhan nabiin Rabbii aamiin Jibriiltu na dhufe jedhinaan jennaani dubbii kana laalaa gadi fageenyaani yaa ummata islaamaa hundumti keessani bor akka hin qaanyofne Rabbiin wal geessanii hunduu fuula rahmaan dhaquudha teessanii garuu dhageessanii jecha isaa qur'aanaa waqfir lana wali waalidiinaa ji'a khayriin isaa waggaa hunda caalu itti nu deebisee shukriin ka jaliilu Alhamdulillaahi isan dhibu maalu kan isaati shukriin eenyu isan dhaalu namni rabbi bulee ni'imaasaa wallaalu rabbarraan nu gayuu waan waan hunda caalu kana beekuu qabna dursinee madaaluun warra waggaa dabree as fadeeme laaluun ka waggaa hanqate duniyaarraa galuun deemsa karaa dheeraa fageenyatti maluun ni beeytan namni aakiraa deemeen galu namni qabrii seene deebi'uun hin malu. Kanaaf waa shaakalu ayyuhal insaana waqfir lana waliwaalidiina. Allahu yaa Allahu rabbal aalamiina walaa taj'alna minal khaasiriina waqfir lana waliwaalidiina. Allahu yaa Allahu rabbal aalamiina walaa taj'alna minal khaasiriina waqfir lana waliwaalidiina. Allahu yaa Allahu rabbal aalamiina walaa taj'alna minal khaasiriina waqfir lana waliwaalidiina. Allahu yaa Allahu rabbal aalamiina walaa taj'alna minal khaasiriina waqfir lana waliwaalidiina. Allahu yaa Allahu rabbal aalamiina walaa taj'alna. واجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. Si kadhanne yaa Rabbii yaa mootii duraa booda bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbii yaa mootii duraa booda bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Maqaa keetiin jalqabna yaa ilaaha laalamiin jennee kaana bismillaahi rahmaani rahiim. Akka aduu nu ibsi yaa mootii dachee samii halkan goobana ji'a guyyaa noore akkamii. Si qabaannaan bareedne yaa rabbul arshil aziim si qabaachuun qabeenya caalaa minaan ni'ami. Kasi dhabee uf dhabe yaa rabbi meeqaatami. Maqaa kee si kadhannaa asmaa'ul azamii laa ilaaha illallaahu al-aliimul haliim. لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب العرش الكريم. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك الرحيم نباس فتنة الآخرة اللي جهيم. آمين ربي آمين يا موتي درا بودا بكا يا ننجس هوين كين قدا. Si kadhanne yaa Rabbii yaa mootii duraa booda bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Gargaarsa kee yaa Rabbii bay'uu jirra gaara san tabbaaf gadooree silaa karaan dalgarra baasa. Iyyee irra gadoode kormii garraan dhiigasaa horii nu seenaa beeka arraba dide malee haasaa. Diimaan kiyya 32 hiriirsee waraanasa naan jedhe dubbadhu seenaa dhaloota qubee kaasaa. Daamaa kiyya yaabbadhee maarsiirra dhangalaasaa daamuu kiyya Muhammadiin ergamaa Rabbii faarsaa. Daa'ima nyaatanii hin quufne harma hodhanii hin guune shittootame fakkeessu fakkiin qabu urgaansaa. Nagaaf rahmata Rabbii isaan irratti naa buusaa sallallahu alayhi wa sallama. Salaamtaa keessanis bareechisee kana boodaan ittaansa bareechisee akka dansaa mee dursanaa gammada bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Gaafa zulmii nafate baroodu dachee irraa akka namaa fi miti akka Rabbii ifuu jirra. Baga har'a geessanii obboleeyyan akiraa salaamtaan koo sinaa gayu hundinuu qilleensarraan galaana daakee je'ee qaxxaamuree gaararraan keessumummaan dhufaan jira naqee baltooree har'aa. Warri Eeshiyaa jirtan na fudhadhaa bahararraa karaa miilaanii malee gaheera basaasurraa. Warri Awurooppaa jirtan na fudhaa Liibiyaarraa galaana diimaa cehee dhaabbata ragamarraan. Biyya meeqa qaxxaamurree Afrikaa kibbaas irraa bakki nun jirre eessa ardiilee torban irraa. Qaamaan gargar baanullee yaadaa walumaan jirra waca simbiraa dhagaye Awustiraaliyaarraa barii barraa qaqa'ee gaarree Oromiyaarraan. Warri Ameerikaa jirtan garba Atlaantikirraan simbira Oromiyaa yaabbanne kunoo chigaafoo jirra. Akkam jirtu mee isin nullee nagaya jirra dhukkuba zamanaallee isin haa baraarurra. Baga geetten jenne kaa guutuu waggaallee birra salaamtaa tana qeebalaa gaarreen Oromiyaarraa. Assalaamu alaykum obboleeyyan koo hundaa bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Gaafa aduun addunyaa gaarreen dachee naannahu gaafa duumessa saaqee garba dacheetti bahu arge galaan addunyaa dhiiga balaqqeessahu har'a kallattiin dhufe seenaa addunyaa haasa'uuf. Lola addunyaa tokkoffaaf lammaffaa irraa ka'uun namni kaleessan beeyne har'a beekuu hin danda'u. Waan COVID-19 fide keessa isinii bahuuf addunyaa har'aa tana keessoo isii haasa'uun. Qorannoo guddaa nama gaafata sirriitti itti adda'u dambalii addoo jiru galaana dhangala'u. Ariitii isii ilaallaan akka xiyya furga'u takkaa bakakkaa roobaa duumessarraa hanga'u. Kalaaltee hubachuunuu baay'ee cinqiisit ta'u beekaa beekumsi dirqaan qoratee biran ga'u. Qilee iccitii jiru ka keessi dukkanaahu akkana jirti jenne isimaa lafa kaa'uun baay'ee namatti ulfaata sammuu yaaduu hin danda'u kallattiinis ta'uu dhabuu yaada itti kalaahu. Mee akkana taa'ii koo kunis garuu nan gahu bakakkaa waliin bu'ee gubatee daaraa ta'u. Kaalamni dhumatu qaanqee sarraa faca'uun fuula addunyaa gurraachesse aarri achirraa bahu. Ibidda atomoosseerii qabatee aalamarraa bobahu yaa Rabbi nurraa dhaamsi hojii namaallee ta'u. Simatu itti ergee jaruma jaraan dhahuuf. Allahumma dribi zaalimiina bizzaalimiina du'aayina si ol yaa'u. Miskiinni jarra zabdu barrii kee ankaa ka'uun argaa turte yaa Rabbi Sooriyaatti waan ta'u. Lafee ummata muslima waggaa meeqa hobboba'u kan galaanatti dhume baqaaf osoo dhama'u. Osoon jaalatin dirqiin biyya isaarraa bahuun kadhattuu ta'ee jiraata biyya ormaarra faca'uun. Kanas hojjatte aduwwiin gaafas itti milkaahuun tarkaanfii fuute ammas eegaa waan ta'uu taa'u. Namni silaan dhaabbatu haga bakka deemuuf gahu Chaayina qaltee sooratte muslima nagaan yaa'u. Gabbuuftee mormarraa fuute osoo dhiigni lola'u hoolaaf re'ee godhattee muslimni tifsii ta'uun. Argaa turre waan baay'ee miidiyaarraan gayyaa'u foon namaa ciccirame istoora keessa taa'u. Dhageetitti dhugaan fakkaatu yoo arrabni haasahu arrabnuu gocha kana guutuu ibsuu hin danda'u. Bineensa fakkii namaa dugda dachee irra yaa'u bahaa seensa moo hattee makhluuqa irratti ol ta'uun Rabbuma irrattuu tarkaanfii fudhachuu booda irra ol ka'uun yaa Rabbi dubbiin kun silaa arraba koorraan bahu. Akkatti ibsadhuun dhabe waan muraada naa gahu gocha jaahiliyyaadhaan addunyaa irratti ta'u. Wama hojjattuu dhabdee jallina honga gahuun haqa kan kee zullumuun addunyaa irra wal gahuun masjida nurraa guban kunoo asillee gahuun iyyanneellee waan garri nama iyyanuu bahu. Bara dheeraa jiraanne gabra namaa gattahuun nuu fidi amma guyyaa islaamummaan ol ta'u. Gaafa hoggansi cimaa muslima keessaa bahu gaafa muslimni lallabee sagalee wal dhagahu beeyta bilbila beddaa keessa keennaa bobahu dhiiga waan dhiigu dhabe kutaa onnee madaahu sammuu gaddaan guutamee karra cufatee taa'u arraba nyaannuun malee hin qabnu kaasahu dubbannaan ajjeefamuu yookaan manidhaa taa'u imimmaan qofa taanee xannachi bishaan yaa'u saanuu nama imaanaa jabaa qabattu lakkaahu argaa kolfaa jiraannaa waan diinkee irratti ta'u. Kanaafuu fidde har'a dhibee addunyaa wal ga'u nu baraari yaa Allahu yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geessi hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geessi hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geessi hawwiin keenya guddaa. Sagaleedhaan lallabuun kenna Rabbii badhaasaa qilee galaanaa namni bu'uu hin dandeenye na lafinaan gowwaansaa achi keessa akka simbiraatti bishaan ummata facaasa yaaddoon har'a keessa ru'a duubonaan mataansaa sooftiweerii sammuu nu gube Rabbi maali dawaansaa sharriin addunyaan tatte nu dhibe maalummaansaa kana jennee moggaasuuf nama dhiba maqaansaa qorannee bira gayuuf ni fagaata karaansaa bu'aa bayiidha qabaa gaaraaf qilee keessa baasa akka inni jirutti ibsu yoo isaan bareeda haasaan ija takkaan amantiin ija takkaan siyaasaan haasaa jecha nama hundaaf qabuuf keessaa qabu caasa kan namni hunduu laalee keessatti argu yaadasa islaamummaan jaalatti jecha namaa bayyansa. Kanaaf nama islaamarraa akkas bareeda haasaan sagaleef jecha gaariin seenaa gurra hawaasaa galaana yaaddoo keessaa daakee ummata baasaa karaa rabbii irratti khalqii rabbii bobbaasa. Addunyaa guutuu irratti haqa rabbii ol baasa hoggansa addunyaa ta'ee biyya haqaan geggeessa. Hayyoonni akkasii jiran zamana hundaa keessaa nasri dhiyaannee jirra kadhaa rabbii jabeessa. Irratti hojjedhaa kaayoo yaada keessan fageessa sammuu teessan ol baasaa kiyyoo aduwwii keessa. Bakka har'a yaadaan naqxe borammoo miilaan geessa galma kee qofa diigi kiyyoo aduwwii keessa. Hin danda'amuun jedhin rabbituu si milkeessa guddinna rabbii kaahi gola qalbii kee keessa. Gaafas addunyaan si gadi tafte atammoo gubbaa teessa hoggansi silaa gubbaa irra taa'ee murteessa. Yaa Rabbii nu filadhu amriin harka kee keessa maatiin hoggansi bade mana ofirra bobeessa. Kanaaf waa'ee hoggansaa kana siin bahee keessa gaafa bishaan ibidda qabsiise ibidda maaltu dhaamsa. Yaa Rabbi ummata addunyaa kanaaf mee fidi furmaatasa. Obsuu dadhabne azaa nurraa dhaamsi ibidda bakka yaanne nu geessi hawwiin keenya guddaa. Gaafa namni dacha'ee rakkachuu qofa yaadu yaade itti yaachisee furmaata isaan barbaadu. Dhaloota dhalootatti rakkina walii qoodu daa'imni irra dhalate borammoo taa'ee gaddu. Abbaa irraa rakkoo dhaalti ilmoollee irraa haan qabdu gaafa addunyaan hooggansaa adliin geggeessu dhabdu. Anatu ta'a jedhee dhaloota itti yaadu dhabnee jennaan gootota haqqii rabbiitiin aadu. Gaafa abbaa irraa dhabe rabbiin callisuun taatu amaanaa rabbii baachuu dinnaan dacheen rabbiin hin baatu. Gadi baname kunoo waraana rabbii taatu mana dachaasee marsee kunoo addunyaa guutu. Bakka jirtu dhaabbattee addunyaan miilan fuutu maaqabii irra kaahee ol galtee gadi hin baatu. Ajab yaa hujii Rabbii womaa sattin ulfaatu addunyaa aalamni mulu'uun duraan irraa sodaatu. Mee Ameerikaa laalaa har'a waan isiin taatu jannata addunyaa irraa ka khalqiin itti yaatu. Har'a azaaba taatee namni irraa baqatuun kaleessa dureeyyiidha qabeenya ofiin dhaadatu. Har'a hiyyoomatanii gargaarsa lagaafatu eegowwaa nama jireenyi abad itti fakkaatu. Eegowwaa nama qabeenyi abad itti fakkaatu ka waan Rabbi isaa kenne Rabbi boonaa jiraatu. Kennaa Rabbiiti hunduu beekumsaa horuus taatu ka inni sitti kenneef ittumaan si qormaatuuf. Dhabamarraa si argamsiise kunoo uumaa kee taatu akkamitti ilmi namaa ni'maa Rabbii hin yaadatu. Waan Rabbiin isaa kenne jabeenna ofii godhatuun addunyaa fuulduratti gaafa ittiin dhaadatu. Rabbiin isa xiqqeesse agarre gaaf salphatu fuuldura addunyaatitti ulfinnarraa mulqatuun. Xiqqeenna keessa kufee aalama achii worwaatu nu garsiifte yaa Rabbi jabeenna kee waan fakkaatu. Sunnaa keeti gabbuusuun isa gubbaa jiraatu ammas ol qabi yaa Rabbi mee isa jala jiraatu. Nu garsiisi mee guyyaa kalimaan kee ol taatu kunuu mallattoo nasri'iti nama qalbiin hubatuuf. Ibiddaan ibidda dhaamsa isatti waan jabaatu deebisee wal nyaachise bineensa dur nu nyaatu. Aqlii irraa fudhatee qalbii gattee maraatuun gaafa namni ibiddaan gubu mana keessa jiraatu. Gaafa addunyaan guutuun boolla ibiddaa taatu jireenyi siraaxa tahe addunyaan irra yaatu. Agarre jallattoota achi gubbaa harcaatu nu baasi yaa Rabbi guyyaa qiyaamaa nama baaftu. Nu da'iifa miskiina humni keenyallee laaftu keessatti nu laali yaa Rabbi mee osoo nu qormaattu. Nu dhaanadhu yaa Rabbi harka haadha abbaan ilma dhaantuun balleessineerra sitti akka irraa olaantu. Deebifnu deebisitta tanuma nuu fixattu rahmata keessa laalte har'a irra nuun tartu. Maaf da'iifa miskiina nu keessatti nagartu ilmaan haadhaaf abbaa irraa fudhatte yataamaa fayyaadattu. Meeqa ruhiin rakkattuun karaa irra jiraattu du'aaf jiruu jiddutti hiyyummaadhaan hiraartu. Gama kanniin ilaalte har'a meenuun baraartu asumaan dhaamsi kiyya yaa harka kottoonfattu. Diriiri hiyyeessatti rakkataa yoo agartu ollaan kee akka beelan bulle osoo ati quuftee nyaattu. Bakka lamatti hirii biddeen takka qabaattu halkan guyyaa to'adhu ollaa waliin jiraattu. Akkas malee dallansuun Khaaliqaa nurraan dhaamtu jabaadhaa yaa jarana qaldiin tanaa nun baaftu. Hayawaanallee taanaan yaadadhaa tiruu jeetu akkas malee dukkanti buuti nurraan bareetu. Yaa Rabbi eenyu wabii tahaaf namati sahiitu tawbaa sitti deebi'u malee karriti biraan jirtu. Tawbaan shartii si guutu nu badhaasi meen qabda bakka yaanne nu geessi hawwiin keenya guddaa. Si kadhanni yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geessi hawwiin keenya guddaa. Gara addunyaa kanaatti eenyu hawween dhalanne filannoo keenyaan ala asirratti argamne erga dhufne ibiddaa fadhaa isii dhandhamne keessaa bayuuf imala hawwii yaadaa jalqabne. Deebi'uuf gara jannataa kalee keessaa darbamne biyya hawwaadhaaf Aadam kalee irraa uumamne tun biyya keenyaa miti akkaan gamana dhufne mana sirreessaa ta'uu beektuu ka itti hidhamne. Kanaaf hawwiin argamee sababni waan rakkanneef sammuun gaddaan guutame kanaafuu ijjirrafne. Alhamdulillah garuu waadaa Khaaliqaan ganne qabna amantii kalee duraan irra dhalanne. Kaayoo keenya kakalee ganama khallaqamneef beekuu qabna ofirratti tasa akka hin daganne. Imala irra jirra doonii jiruu yaabbanne bakkatti nu buuftu hin beeynu guyyaan nutti hin himamne. Kanaaf akka qophoofnuuf murannee murteeffanne qabna kaa imaammata Rabbirraa badhaafamne. Akka beeynuuf jallinaa faqa addaan baafanne waa malee ambiyoonni gama keenyan ergamne. Rabbiin nu gorsu malee beekaa takkaa nu hin qabne kanaaf akka Rabbiin jedhetti yoo isaa ajajamne jannatatti deebi'uu Rabbirraa baallamamne. Jaalallee lamaan gidduutti ni guutama waadaan bakka yaanne nu geessi hawwiin keenya guddaa. Yaa kurtoo irra janne gayuudha deemnu galma ati eenyu faqataata namni hunduu si falma. Osoo sirra wal fidhu diigamaa jirta amma nyaatanii hawwii isin bayaan mi'ooftu akka daa'ima. Wayyaa jiru duniyaa namni jibbu eenyuma ka waggaa 900 illeen guuttachuu fedha kuma. Iccitii keettuun galleef waa'een kan kee maalummaan duyda kan kee yaabbatee cal jedheetuma deema. Waa'een kee osoo hin galleef waa'ee kee qormaatama kanaaf qormaata kan kee ka kufuu meeqaatama. Dhibbentaadhaan yoo laalle kufaatiin 90 akkuma argaa jirtan har'a kunoo aalama. Galaana badiidaa kee keessatti halaakama seera uumaa isaa cabsee kakaleessa ganama. Wayita kana waraanni Rabbiin irraa labsama dhukaasa Rabbii silaa sagalee waa dhagayama. Simarraa si qopheessa waa fagoo soguu deema wallaalaan silaa sibiila harkisaa qareen qalama hin malan jedhe rabbiin mala sharrii yoomumaa jara deebisa malee malli caalaan kiyyuma dubbii kana gadi fageenyaan tuquu san feene amma gara fuulduraatitti garuu dubbachuu deema wanni galte haa galtuu duutiree takkatti mahaa an dubbii tanan dhoysuu wallaahi hima hima hedduun nama an dubbatuu marfatee moggaa deema icciti addunyaa kanaa galaana eelaa hamaa. Amata dhibbaan dura itti yaada waan ammaa har'a itti qophaa'e waan bor waggaa 50 hubbatti fakkeessuunu addunyaa jalqabuma hin taphannaa fakkaatti dubbiin kun icciituma. Rabbiin waliin taphannaan injifachuu yoomumaa injifatamuu malee hin jiru carraan dhuma. Galiin barana galte galtee hin beeytu takkumaa zeeroodhaa gadi hin baase itti galchee ufuma. Waancaa eenyutu kennaaf inni silaa rabbuma nama nama caalurraa kennaan namaa kennama. Ka isa caalu hin jiru fidaa jiraannaan amma amantiin caalaan illeen amantii islaamummaa fudhadhaa dhugaa tana diduunsaa wallaalummaa kenna jedhaa turtanii kaleessa ol'aantummaan lafarraa fixuu kaataan muslima haga dhuma tarsiimoo diriirsuudhaan addunyaarra hundumaa masjida guban kunoo biyya keenya sasumaa raajii halkan salphinnaa kam dhiisee kam gunguma dubbachuun ogummaa gaafata dubbii mudaa bakka yaa'anne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Abadin taatu rakkoon ta ummata islaamaa abshiraa rabbiin biraa jira gandi salaama gara seena addunyaatti seenuun deemna amma dursa isinitti meeqamna turre ba'allama haga walin argines turreerra waggaan lama hedduu na iyyaafattumaaf dhabamee jedhama kaan sagalee naa erguun kaan ammoo barreeffamaan onneerraa sin jaalladha jaalala obbolummaa waan isin na gaafattaniif sinii fideera daa'imaa mee koottaa gadaaduun nu garba seenaatti amma doonii addunyaa jedhamtu yaabbanneerra beekama galaana dhiigaa irratti imalli geggeeffama. Gadi baasuudhaa deemna seenaa barmeeqaatama yakka abbaa tokkootiin kabiraamaaf qeeqama seenaa dhugaa beekutu dhalootarraa eegama akkamiin nam tokkochi si'a lama ajjeefama lubbuunsaa sobbaafame seenaansaas tureeffama isa ajjeefametu ajjeesuudhaan beekama galmeen seenaa kaleessa akkana barreeffama kana beekuun dirqama lammiileen keenya hunda bakka yaadne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaadne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaadne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Zulmiin zulmii dhalee zaalimni zaalima dhalee furmaata arguu dhabne rakkinna da'akuu malee har'aa miti kaleessa kara koon nu eegalee argaa turta waan ta'e namni Afgaanistaan laale namni Iraaqii laale namni Falastiin laale namni Sooriyaa laale namni Yamanii laale waan har'aa maal dubbata namni yoon beekne kalee vaayirasii jechuun harka kalee ummata nagaa sanqalee kun vaayirasiidhaa miti aantii vaayirasii malee harka dhiigaa meeqaatam qabee nurraa sakaalee. Faallaa dubbiin nuun gallee iccitiin isaa booda bakka yaadne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Harki dhiqamuu qabu harka rasaasaasanii harka ilmaan Sooriyaa biyyarraa baasisanii halkan ilmaan Sooriyaa biyyarraa baasisanii. Afaan maaskiin itti godhamuu qabu afaan rasaasaasanii ka dhiiga ilmaan namaa gad dhangalaasisanii. Har'a maala machuufre kalee yoo facaasanii galaa jira kaakunoo jazaan ka gaafasanii waan Afgaanistaaniin godhan yaadata seenaani gaafa addunyaa bulchaa turte sana Raashiyaanii biyyi iseen bulchitu gaafas biyya 25 keessaa irra hiyyeettiin ammoo Afgaanistaaniin falmachuudhaaf kaate kaa gabrummaan jabaannaani maaltu jabaata jettaniiti yoo jiraate imaanni. Waraana addunyaa tokkoffaaf lammaffaatti as taateen kun achiin Sooveetii wajjiin waraana jalqabanii warri Sooveet Raashiyaan humna cimaa qabanii akka addunyaa yeroo saniitti waraanni gamtoomanii Sooveet Red Army jechuun beekama waraanni isaanii kanaaf Afgaanistaanii ilaalanii tuffatanii guyyaa 3 keessatti irraa baana jedhanii bara 1879 waraana jalqabanii Afgaanistaanii wajjiin lola itti fufanii lola guyyaa muraasa keessa finna jedhan duraaniin. 1979 ka itti jalqabanii 1989 ka isaan xumuranii amata 10 guutuu erga wal waraananii waan biraaf hin seenaa gabroonfachuuf humnaanii humna namaaf qabeenyaa hedduutti kasaaranii Afgaanistaaniin lolaan too'achuu dadhabnaanii mootummaa addunyaa guutuu ta'uu wajjin isaanii furdatanii firee silaa waa naman qurxatanii qal'atanii firee silaa waa naman hanqatanii warra Afgaanistaan Sooveetiin booda injifannaanii. Jaarri Sooveet dubbii kana ol baasuu qaanfannaanii biyyi isaan gabromsan laaftuun Afgaanistaaniin Sooveetiin injifatte jechuu dubbachuu saalfatanii dhugaan kaleentiitti afaanillee qabnaanii fuuldura addunyaatitti kan isaan wal waraananii battaluma sanitti harkaa baate biyyi 25. Warri Sooveet boodarraa akkasitti kufnaanii bilisummaa argatte gaafas Afgaanistaaniin. Boqannaa biraa jalqabde ammallee addunyaanii warri itti aanee dhufe mirga jecha afaaniin jarri erga kunuunsu sun irraa yaasee ilkaanii boodarra itti tare jarris Afgaanistaanii. Boombii sanyii namaa bal'isu irratti gadhiisanii lubbuu miliyoonaan lakkaa'amu al tokkotti alaakanii haga har'aatti nama qaama hir'uuttu dhalata biyya sanii qilleensi jijjiiramee summiidhaan argananii oksijiinii faalamee sababa boombii sanii akkam biqille godhe sanyiin dhala Afgaanistaanii. Laamshoo baay'atu har'aa ilmaan isaan dhalanii vaayirasii kana ture kaleessa yoo beeytanii. Zulmii haga dhageettu gartanii dhageettanii Bagdaadiin biyya Imaamu Ahmad Iraaqiin maal godhanii biyyuma Islaamaa irratti xiyyeeffannaan isaanii achitti sanyii namaa summiin barbadeessanii. Addunyaarraa mancaasan lubbuu miliyeenaanii hin dagatu kaayoomu ni yaadata seenaanii. Laamshoo ta'anii dhalatu ijoolleen biyya sanii akkuma ijoollee har'a biyya Afgaanistaanii. Tokko daa'ima duudaa mana yaalaa finnaanii gaazexanyaan biyya keenyaa tokko biyya isaanii dhaynaanii. Maalirraa akkana ta'e jedhe abbaa gaafannaanii itti mi'achi jedhe lammii Iraaqii inni ilmaan nurraa dhalatu laamshoo irra baay'inni summii nu gadhiisanii kanaaf ammoo sababni yoo qabeenya qabaate haga tokko yaala namni an ammoo mana gurguradhee fide jedheetti himnaanii. Namtichi waan ta'u dhabee ija guute imimmaanii intarvii godhanii fi gadhiisan miidiyaanii. Quba qabdu sila isin akkana turte addunyaani makhluuqa zulmiidhaanii dachee yaabbate duyda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Mee xiqqoo achi dhahuu haga Sooriyaa gahuu daamaa kiyya yaabbadhe Falastiin keessa bahu biyya dhiini mujaahidaa dachee maraa urgaahu biyya umrii guutuu namni dargaggummaadhaan taa'u maanguddoo mataa arrii achitti hin gartu saa'u warra jannataa fakkaata khalqiin achirra yaa'u. Uummata dardara umriin isaanii wal qixxaahu an hin garre jaranaa uummata akkas qabsaa'u ilmaan isaanii guddatee ganna dullummaan gahu rasaasa Israa'eliin addunyaa irraa ka'u kaleessa itti galtee hadha abbaa biyyaa ta'uun argaa jirtarree har'a ibidda achiin bahu. Ibiddi Israa'el lafee ijoollee Falastiin malee hin bobahu lagni Israa'el dhiigaa ijoollee Falastiin malee yaa'u zaalima taanaan akkasitti xinnaanoon gahu dhugaan gaaf tokko gala galgallisaa yoo gahu gaafa aduun bilisummaa gara dacheetti bahu gaarreen dachee hunda irraa gara dacheettan ga'u hangaasuu bilisummaa ka addunyaa naannahu barii barraaqa gaafasii kan mujaahida ta'u nagarsiis yaa Allahu yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Yaa ijoollee Falastiin shabaaba dargaggeessa Rabbiin naaf haa taasisu du'a tiyya isin keessa. Kana caalaa isin bira turuuf yerootu na daangessa amma gara Sooriyaatti ofirraa na geegessa. Irra turtarree qabsoo itti beeytan kaleessa isiniif haarawaa miti addunyaa hunda keessa. Mee amma karaa kamtu Sooriyaatti na geessa waa'ee Sooriyaa kana akkam jedhee barreessa. Sagalee nuun hangahu maal jedhee sagaleessa dubbachuudha ol ta'e arraba koo madeessa. Hujii harka salphinnaa kamimne baana keessa lafeen ilmaan Sooriyaa bakki dhabamteessa. Facaate akka callee addunyaa hunda keessa barbadaatti naqanii lafarraa barbadeessan. Jalaan waraana taankiin gubbaan bombeetti roobsan biyyuma isaanii irratti akkas isaan gabroomsan. Lafee ilmaan isaanii akka gaazaa bobeessan kan biyya irraa baqatee imimmaan dhangalaasa. Cinaa achitti gatee meeqa dhufe qaamasaa kaan lukarraa ciranii kaawwan ammoo harkasaa. Gaafni harkaa luka san isaan galchan ni dhufa guyyaan jazaa Rabbi kafala taree miskiinni qabeenya isaa. Kaleessa waadaa gali dubbisaa keeyyata isaa Rabbiin waa namaa miti ni guuta beellama isaa. Meeshaa masaan addunyaan guban san qabee harkaa dhaamsa teeknoolojiin jaraa kun baduu nutti meera ergamaansaa. Dhufuusaallee nutti me'e hayyuun har'aaf kaleessaa meeshaan tokkon dalagu aakiru zamaan keessaa. Rabbiin addunyaa kana gara boodaa deebisaa mee har'a fakkeenyarraa waan tokko sinii kaasa. Dhibeen har'a dhufe kun irra caalaa miidhaansa biyyoota gurguddatan irratti baay'ee ulfaate dhiibbaansa. Hayyoota fixaa jira dhukkubni kun mataansa doktoroota meeqaa tan fixe har'a addunyaa keessa. Beekaa tokko dhabuunuu kasaaraa meeqa geessa mee gama ikoonomiitiin haaseenni ilaallu keessa. Ikoonomii addunyaa dhibbeentaadhaan gaccabsaa warra qabeenyaan guddatee samiirra guluftu fardoonsaa. Waggaa 100n duratti guddatan akka dansa guyyaa 100 songa hin gaafachiise gargaarsa. Nama Rabbitti amaneef kun mu'jizaa mataansaa laalaa gara boodaatti addunyaa maalittaansa. Jabeenya ilma namaati haganuma quwwaansa qabeenya ilma namaati haganuma quwwaansa. Na jalaa uwwaa tartuu yaa jarana quwwaamsa warri addunyaa tana guddoo seetan kaleessa. Isinin sodaachisiin zeeroo iccitiin isaa womaan jiran ilaala baatirii itti ibsa. Imaana keessan cimsaa ol ka'aa lafaa duydaan bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Gaafa Rasuulli Rabbii addunyaa bulchan sanii waggaa 23 bara hooggansa isaanii dippiloomaasima waraanaan hooggananii walitti gaffuun aree lafa jira seenaanii lubbuu namaa yoo fixe inni miliyeenaani shororkeessanuun jette har'a kunu addunyaanii. Maalirra dhaabbataniiti maaltu jira ragaanii dubbiin tun eenyuun fakkaatti sila har'a laallaanii eenyuun jedhamuu qaba jechi kun faallaasani gaafa Rasuulli aangoo irra jiran namni dhume waraanaanii walii galatti nama 735 waggaa 23 ta'uu wajjin kan isaan hooggananii kaafira muslimarra ayyisunuu gara lamaanii. Mootummaa addunyaa guutuu ta'uu wajjin isaanii akkana biyya bulchaa hooggansi bilchaataanii addunyaa guutuun isaa biyyuma takka yoo laaltanii qarooma har'aa kana walii yoo madaaltanii wama biyya keenya keessa ta'e si yaadachiisaanii Eeltiraa fi Itoophiyaa gidduutti namni dhume waraanaanii nama 70,000 ol akka jedhu seenaanii 770,000 wal bira yoo laaltanii akka addunyaa guutuutti ammoo yoo madaaltanii miliyoona 100n lakkaa'ama lubbuun isaan hobbaasanii. Mee dhugama dubbadhaa eenyu shororkeessaanii eenyu hayyuun siyaasaa biyya bulche obsaanii. Kan ammoo lafa kaayuu dandeenya ragaadhaanii lola addunyaa tokkoffaa keessatti namni dhume waraanaanii miliyoona 40 akka jedhu seenaanii lola addunyaa lammaffaa keessatti dachaasanii. Nama miliyoona 70 haga miliyoona 85 waggaa 4 keessatti lafa barbadeessanii. Kunis sababni ta'een sochii naazii Jarmanii amantii babal'ifachuudhaaf addunyaa irratti humnaanii qabeenya namaa saamuuf ammallee gama kaaniin abbootiin irree Awurooppaa kaan wal gurmeessanii. Beeytan bara kulanii jala turte addunyaanii colonial rivalries of European powers jechuudhaani. Humnaan nama gabroomsuu irra wal dorgomanii biyyoonni torban Awurooppaa koloniin beekamanii Ingilizii, Faransaa, Beeljiyeemii fi Jarmanii, Ispeenii fi Poorchugaal ammallee Xaaliyaaniin. Bara Liibiyaan lolan bara Umar Muktaar sanii leenca gammoojjii saniis gaafa san ajjeesanii. Ingiliz adda dureen Birtish jedhamuudhaani the sun never sets on the British Empire jedhama bara isaanii. Aduun hin dhiitu jedhama on the British colony jechuun bahaa dhihatti addunyaa gabroomsanii. Biyyoonni Afrikaa hedduun harka kolonii isaanii akkasuma kolonii jaraa jala turte Ameerikaanii. Yeroo Afrikaa guyyaa achi ammoo halkanii biyya aduu wal faallaa dhiitu Afrikaaf Ameerikaanii al tokkotti kolonii Birtish jala gallaani kanaaf aduun hin dhiitu jedhama on the British colony. Walumaa gala seenaa addunyaa kanaa laallaanii sirna Nabi Muhammadiin wal bira madaallaanii hin jiru mirgi dhala namaaf isaan nurra laatanii. Eenyu akka fixe agartarree lubbuu miliyeenaanii mee dhugama dubbadhaa eenyu shororkeessaanii eenyu hayyuun siyaasaa biyya bulcha obsaanii. Seenaa xurii maal qabna? Maaliif nu xureessanii? Maal balleessee muslimaa lafarraa balleessanii? Akka guutuu addunyaatti har'a karoorri isaanii lafarraa nu balleessuudha tasuma sanyiidhaani. Bilyeena 2 tuqaa way geennaree baay'innaani 1/3 addunyaa kanaa tarra islaamni. Addunyaa bareedduu tana diiganii tam ijaaruu deemanii ummata addunyaa dursee kaleessa qaroomaanii. Saabjektii makamiinuu osoo nuun dorgomanii jarri kun nu hinjifachuu miti dirreen isaan oolaniif. Dirreen nu oolle addaan fageenyi akka guyyaa halkanii. Jiraatu gaduu bayaa duu gadiin bayanii qabaannu seenaa badaa mee nutti tasaa fidanii. Jarri nu haqa beekaatuma argaa didanii akka gaaritti beeku haqa ta'uu islaamni. Ragaa meeqatu jira barraa'ee harka isaaniin akka fakkeenyaa yoo laalle keessaa qabatamaani. Harvard University recognizes Quran jedhaati barreessaati seenaa googiliidhaani. Mana barnootaa guddaa har'a qabdu addunyaani bakka Obaamaan faati irraa eebbifamanii bara 1817 hundeeffame akka jedhu seenaani waggaa 202 dura yoo ibsine herregaani. Ameerikaa keessatti argama biyya mootummoota wal ta'anii mana barnootaa turaadha cimaadha beekumsaanis. Asirra akka laalaaruun imaammata seeraanii manneen barnootaa kitaaba fakaltii seeraa walitti qabachuun beekamanii bara 2015 qorannoo geggeessaniin yaadota baay'ee 150 ol ta'u walitti qabanii hojjettoota barattoonni hundinuu gargaraanii kitaaba gargaraa fidan hunduu karaa karaanii imaammata as durattiin bulte addunyaanii seera dhihaate keessaa hunda hinjifataanii qur'aana tahee argame galannii karahmaani suuraan isaa aayaata 135. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلوا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Ibsa haqaa seenaa keessatti jechuudhaan maxxansanii balbala yuunivarsiitichaa fuuldura barreessanii Harvard Yuunivarsiitii yoo asii ol seentani laalaa jira qur'aanni taa'ee barreeffamaanii. Seera haqaa ilma namaaf furmaataa ta'uudhaanii moggaasan ibsa haqaa ol haanaa jechuudhaani. Maal irra dhaabbataniiti maaltu jira ragaanii hiikaa keeyyata kanaa kallattiidhaan laallaanii. Yaa warra natti amantan jedha Rabbiin guddaani jidduu ilma namaatti murtii kennaa haqaanii. Lubbuu keessanis ta'uu takka ofirra keessanii faqa irraan dabinaa hidda dhiigaa laaltanii yookaa tokko hiyyeessa kaan ammoo qabeenyaanii gama dunyaa laalinaa murtii kennaa haqaanii. Anatu hunda caala jedha Rabbiin guddaani na sodaadhaa haqummaan murteessaa jidduu isaanii. Kanaaf dursa kennaniif waan caaleef seera hundaa bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanni yaa Rabbii yaa mootii duraa booda bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Waan keenya ta'e miti kakkana bareechifnu bareeda bareechise gaafa fileenuu kennu. Amma bakka jalqaba kaanitti yoo deebinu imaammata dubbanne imaama biraan dhiifnu. Seenaan garba addunyaati silaa waraabne hin finnu haga simbirti bishaan facaaftu kan nuti irraa himnu. Seenaa hooggansa Nabi Muhammad mee irraa gadaa fuunu guyyaa tokkoof jiraannu saqa himne haa duunu. Haqa lallabaa du'uun du'aa miti jireenya addaa bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbii yaa mootii duraa booda bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. الله يا الله يا خالق السماء ajjeesuuf kaasullee dandeettiin teetuma gamaa fi gamana islaamatu dhuma. Yaa Rabbi yaa Allah ati baasii guma yoo si taate malee hin gabbaru nama. الله يا الله يا خالق السماء ajjeesuuf kaasullee dandeettiin teetuma gamaa fi gamana islaamatu dhuma. Yaa Rabbi yaa Allah ati baasi guma. Yoo si taate malee hin gabbaru nama. Bismillaahi jedhee yaada koo ibsadha. Amrii tiyya mara isatti hirkifadha. Waan jabaate hunda Rabbitti baqadha. Mootii hundaa mootii abdiin tiyya suma. Yoo si taate malee hin gabbaru nama. Bismillaahi jedhee yaada koo ibsadha. Amrii tiyya mara isatti hirkifadha. Waan jabaate hunda Rabbitti baqadha. Mootii hundaa mootii abdiin tiyya suma. Yoo si taate malee hin sodaannu nama. Alhamdulillahi yaa Khaaliqa guddaa situ nu badhaase bar ni'imaa gurguddaa. Nabiyyi nuu kenne Ahmad Muhammada rahmatatti buusi alaa nuuril hudaa. Aaliif sahaabaasa taabi'oota hunda warra karaa nabii hordofe maruma yoo si taate malee hin gabbaru nama. Alhamdulillahi yaa Khaaliqa guddaa situ nu badhaase bar ni'imaa gurguddaa. Nabiyyi nuu kenne Ahmad Muhammada rahmatatti buusi alaa nuuril hudaa. Aaliif sahaabaasa taabi'oota hunda warra karaa nabii hordofe maruma yoo si taate malee hin gabbaru nama. Zulmiin jajjabaatte ajamaa ikhwaanii bakkuma jirtanii kadhadhaa rahmaanii yeroon keessa jirru aakhiru zamaanii akkana jedhanii nabiin nuu himanii qiyaaman kalooynaan wal fixa baay'ata biyya hunda keessa lolatu hammaata jalaa nu baafadhu yaa mootii aalamaa yoo si taate malee hin gabbarru nama. Zulmiin jajjabaatte yaa jamaa ikhwaani bakkuma jirtanii kadhadhaa rahmaani yeroon keessa jirru aakhiru zamaanii akkana jedhanii nabiin nuu himanii qiyaaman kalooyna wal fixa baay'ata biyya hunda keessa lolatu hammaata jalaa nu baafadhu yaa mootii aalamaa yoo si taate malee hin gabbaru nama. Yeroo ammaa kana eenyuun amananii kama waliin jirtu boolla sii qotanii waahila kiyyallee bargalaafatanii ustaaz Kamaal Hibboo haftee Waaqoo guutuu kaaliyyee cirri edaa guyyaan gennaan nama oolchu firri edaa guyyaan gennaan naman baasu firri yaa Rabbi yaa Allah mee nu tolchi sirri yaa mootii aalamaa yoo si taate malee hin gabbaru nama. Yeroo ammaa kana eenyuun amananii kama waliin jirtu boolla sii qotanii waahila kiyyallee bargalaafatanii ustaaz Kamaal Hibboo haftee Waaqoo guutuu kaaliyyee cirre edaa guyyaan gennaan naman baasu firri edaa guyyaan gennaan naman oolchu firri yaa Rabbi yaa Allah teenna tolchi sirri yaa mootii aalamaa yoo si taate malee hin gabbaru nama. Allahu yaa Allah yaa Khaaliqu samaa ajjeesuuf kaasullee dandeettiin teetuma gamaa fi gamanaan islaamatu dhuma yaa Rabbi yaa Allah ati baasi guma yoo si taate malee hin gabbaru nama. Allahu yaa Allah yaa Khaaliqu samaa ajjeesuuf kaasullee dandeettiin teetuma gamaa fi gamanaan islaamni maduma yaa Rabbi yaa Allah ati baasi guma yoo si taate malee hin gabbaru nama. Artistii beekamaa yaa ustaaz Kamaali rahmatuma keeti yaa Rabbi naa laali mee qabrii isaallee. Irraa naa bal'isi, shuhadaa waliin Rabbi naa qubsiisi. Artistii beekamoo yaa Ustaaz Kamaali, rahmatuma keeti yaa Rabbi naa laali. Mee qabrii isaallee irraa naa bal'isi, shuhadaa waliin Rabbi naa teessisi. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa mootii aramaa, yoo si taate malee hin gabbaru nama. Yaa bashaasha namaa munashida gaarii, sabaaf diiniifillee sirraa nafni xaari. Seenaaf ol kaayatte qabda waan gaggaarii, yaa warra Kamaaliin ajjeefte khasaari. Duniyaa faakiraa teessan hongoodhuma, yaa Rabbi yaa Allah, yaa mootii aalamaa, yoo si taate malee hin gabbarru nama. Yoo si taate malee hin gabbarru nama. Yaa bashaasha namaa munashida gaarii, sabaaf diiniifillee sirraa nafni xaariin. Seenaaf ol kaayatte qabda waan gaggaarii, yaa warra Kamaaliin ajjeeftan khasaari. Duniyaa faakiraa teessan hongoodhuma, yaa Rabbi yaa Allah, yaa mootii aalamaa, yoo si taate malee hin gabbaru nama. Munashid Kamaaliin hin wallaalu namu, saba isaatiif jedhe zulmiin ajjeefamu. Mee Rabbi kadhaafi akka araaramuuf, ollaa shuhadaa akka qubsiifamu. Nuuf dhaga'i Rabbi yaa mootii aalamaa, yoo si taate malee hin gabbaru nama. Munashid Kamaaliin hin wallaalu namu, saba isaatiif jedhe zulmiin ajjeefamu. Mee Rabbi kadhaafi akka araaramuuf, ollaa shuhadaa akka nuu kaayamu. Nuuf dhaga'i Rabbi yaa mootii aalamaa, yoo si taate malee hin gabbarru nama. Warri dhiiga Kamaal beekaa dhoysitanii, osoo haqqii beeytan nama sodaattanii, mee maal himuu heddan gaaf qabrii galtanii, awwaalamuu heddan asitti naftanii? Yaa Rabbi yaa Allah, ati baasi guma, yoo si taate malee hin gabbarru nama. Warri dhiiga Kamaal beekaa dhoysitanii, osoo haqqii beeytan nama sodaattanii, mee maal himuu heddan gaaf qabrii galtanii, awwaalamuu heddan asitti naftanii? Yaa Rabbi yaa Allah, ati baasi guma, yoo si taate malee hin gabbaru nama. Allahu yaa Allah, yaa Khaaliqu samaa, ajjeesuuf kaasullee dandeettiin teetuma, gamaaf gamanaallee islaamatu dhuma. Yaa Rabbi yaa Allah, ati baasi guma, yoo si taate malee hin gabbarru nama, yoo si taate malee hin sodaannu nama. Qabsoof baane malee nu akkanan seene, bofaafaa jalaa kan nu nyaatu hin beeyne. Nuti tiisa sarraa daa'ima nyaachuu feeyne. Yaa hawaasa kiyyaa, yoo kana dhageessu, ka'aatii falmadhaa, tiisifni hin dammeessu. Mirga keessan eega, jabaadhaa marumaan, yoo si taate malee hin gabbaru nama. Qabsoof baane malee nu akkanan seene, bofaafaa jalaa kan nu nyaatu hin beeyne. Nuti tiisisarraa daa'ima nyaachuu feeyne. Yaa hawaasa kiyyaa, kana naa dhageessu, yaa hawaasa kiyyaa, yoo kana dhageessu, ka'aatii falmadhaa, tiisifni hin daymeessu. Mirga keessan eega, jabaadhaa marumaan, yoo si taate malee hin gabbaru nama. Allahu yaa Allah, yaa Khaaliqu sama, ajjeesuuf kaasullee dandeettiin teetuma, gamaa fi gamana islaamatu dhuma. Yaa Rabbi yaa Allah, ati baasi guma. Yaa Rabbi yaa Allah, ati baasi guma, yoo si taate malee hin gabbaru nama. Yoo si taate malee hin gabbaru nama. Du'a sodaan qabnu nun sodaachisina. Sharrii facaasuudhaaf mee hin ifaajina. Jiraannu nasriidha yoo duunellee huma. Hawwiin teenna guddoon galma shahiidummaa. Yaa Rabbi yaa Allah nu badhaasi ufuma. Yoo si taate malee hin gabbaru nama. Du'a sodaan qabnu nun sodaachisina. Sharrii facaasuudhaaf mee hin ifaajina. Jiraannu nasriidha yoo duunellee huma. Hawwiin teenna guddoon galma shahiidummaa. Yaa Rabbi yaa Allah nu badhaasi ufuma. Yoo si taate malee hin gabbarru nama. Yoo si taate malee hin gabbarru nama. Allahu yaa Allah yaa Khaaliqu samaa ajjeesuuf kaasullee dandeettiin teetuma. Gamaa fi gamana islaamatu dhuma. Yaa Rabbi yaa Allah ati baasi guma. Yoo si taate malee hin gabbaru nama. Allahu yaa Allah yaa Khaaliqu samaa ajjeesuuf kaasullee dandeettiin teetuma. Gamaa fi gamana islaamatu dhuma. Yaa Rabbi yaa Allah ati baasi guma. Yoo si taate malee hin gabbaru nama. Yoo si taate malee hin gabbaru nama. Yoo si taate malee hin sodaannu nama. Yoo si taate malee hin gabbaru nama.